Ani dhugaa si himaa beeku. Magaalaa ani manuman irraa qaba malee magaalaa nama irraa hin qabu, hujillee irraa hin qabutu. Akkasi katabinaa si hima. Magaalaa billicii tanaa jecha. Magaalaa akka isiin jirtuu Rabbi beeku tana ta daabboo fi fuul quufuu dadhabde. Magaalaa sanii jecha namni taariika guddaa kana awwaalee abbummaan fedhe. Magaalaa ta Sanbatee tanallee haa taatu. Bakka san banaa godhee as taa'uun waajiba hir'isuudha malee waajiba beekuudhaa miti. Sirrillee mi ammas ummata tokko keessatti. Laysa alfataa man yaquulu kaana abii walaakinna alfataa man yaquulu haa ana. Dhiira dargaggeessa jechuun nama seenaa abbaa lakkaa'uu miti. Abbaan kiyya akkana ture, akaakoon keenya akkana ture, biyyi Daawwee tun akkana turte, biyyi Jiillee tun akkana turte, Rabbi rahmata isaanii haa godhu san. Ee miskiina wallaahi. Warra hojjetee Rabbi jannata haa kennu. Muftii Daawwee, muftii eenyu hunda lakkaawi. Jiillee Rabbi rahmata haa godhuuf, jannata Rabbi haa kennuuf. Dhiira jechuun nama seenaa abbaa lakkaa'uu miti. Dhiira jechuun ana hunoo nin jiraa kajuudu. Akkana jedhanii barbaamaa kiyya. Hanga jara sanillee ga'uu dadhabu. Hanga muftii jiillellee ga'uu dadhabu. Nin jiraa. Jirraa jechaan turre isin. Jirtuu? Jirra. Ee hunoo laala Ma eessa jirtan mee? Eessa jirtan mee? Jirraa goggoyduu maal hiikkaa qaba mee? Jirtuu? Ee miskiina wallaahi. Ee ni jirtanii. Eessa jirtan? Eessa jirtan? Bakka majliisa qaraasisu san jirra moo Bakka qara'an jirra moo, bakka baratan jirra moo, bakka misoomaa jirra moo, bakka bulchiinsaa jirra? Eessa bakki jiru? Sanbatee jirraa? Namni sanbatee qofa jiru jirra jechuun ni ta'a afaan guuttatee. Ani waa isinii dhaama. Seenaaf, taarikaaf. Hamma bakkiti ulamaa'iin irraa aakhiramte sun namni bakka san bu'u hirriibni nu qabuu hin qabu. Hirribni nu qabuu hin qabu. Ulamaa'iin fe'atee Sheekh Muhammad Haamiddiin eenyutu maani takkaachoo maal maal jedhu waan tokko afaan Amaaraa. Maani takkaachoo. Maani takkaachoo ee miskiina wallahi. Rakkatee sheekiin sun Maal jechi kun jecha laafaa hin se'in. Waan dur biyya kana keessa beeku, waan fageessee beeku hogga dhabe eenyutu isaan bakka bu'aa jeete. Eesheen inni laffa'e Rabbi jazaa haa kafaluuf. Nama shan, nama afurtamii meeqa wajji dhaabbannee eebbifne. 40 san keessaa nam meeqaatu as dhufe. Maaliif cal jettan? Nam meeqa moo hin jiru? Hin jiru hin jiru jaa. Nama 40 sheeyni eenyutu isaan bakka bu'a je'ee eeybifne san meeqaa as dhufeen jee? Nam meeqa? Kana gaa rakkoon kun oola. Kana. Mooraalii kamiin sheeyni amma darajaatti aantu gammadee barsiisa mee mooraalii kamiin? Namni inni barsiise yoo magaaluma keessa kutu mooraalii kamiin taraa itti aantu taraa taan barsiisa? Silaa sheeyni tokko dhufee bakka kana cufe nuti hundi mooraalii qabna. Ani kanan isinii dhaama. Ulamaa'iin biyyaa, hayyoonni, abboonni, warri naannoo kanarraa Rabbi waa marsiise gad taa'ee wal mari'atuu qaba. Seenaa fi dhaggeeffadhu. Hayi doktor. Seenaan dabarsaa jira. An seenaan dabarsaa jira. Wayin dhadhaamaa jira bilaash hin seeyintu. Namni biyya tanaa ka bakka fedhe jiru gad taa'ee wal mari'atuu qaba. Bakka muftii abaluu eenyu keenya, bakka shee abaluu eenyu keenya dirqamaan dirqama lammummaa, dirqama ummataa, dirqama islaamummaa, dirqama diin Nama tokko dirqisiisee fidee kaa'uu qaba. Ana ana yoo ta'e illee afaan biyya illee hin beeku. Miskiina wallaahi. Yoo namni taa'ee natti murteesse wallaahi wa billaahi rabbitti sii kakadha. Bakka nam murteessan san nin taa'atu. Sanbatee bareedduu tanaami tanarra bakka fedhee waa taatu. Akkana islaamummaan. Diin jechuun kana. Ammallee irran deebi'a. Sheekkonni biyya kanaa ka as jiruu fi ka biyya biroo jiru, ka Finfinnee jirus, ka biyya alaa jirus qacallotti haa dhaggeeffatu. Gad taa'ee Waa'ee ulamaa'ii naannawa kanarratti mari'atuu qaba. Eenyu bakka san cufa jee dirqamaan bakka san kaa'uu qaba. Yoo san qofa kan nuti gammaduu dandeenyu jirullee nu bareeduu dandeessu. Kana akka dhaamsaati. Guyyaa irraa kana guyyaa barakaa Rabbi nu haa taasisu. Aaminii yataamaa tana yoo ofirraa dhiifte illee rakkoon qabu kuni. Miskiina wallah. Nama aamin jedhu hedduu qabna. Yoo warra san keessa lakkaa'amuu feetan qofa qajeellotti aamin jedhatu. Orma kana Rabbi barakaa haa taasisu. Bakka balbala Sheekkotii teenya nu banamte san balbala san Rabbi nuu haa cufu. Rabbiin akka fedhen nama dirqisiisa warruma magaalatti ol yaa'u kana magaalaa jibbisiisee bakka san Rabbi nuu haa cufu. Bakka san Rabbi nuu haa guutu. Guyyaa irraa guyyaa milkii nu haa taasisu. Reefu kantiibaan waa dhaammate. Anillee waa xiqquma bira deddeeme warra biyyarraa tola wanni suni. Keessummaan keessa hin beektu, duuti keessa hin laallattu jedhe. Dhiiroo wahin wahin tolcha je'ee balleessaa waan jiru waan hin sodaadheef. Dhaamsa kantiibaa san hin dagannee beeke ani. Hin dagannee beeke. Wanni amma bira deddeeme kunilleen kan hin moggaa deddeeme kunilleen isuma sani. Qaceellotti akkan barbaadutti keessa gad seenuuf Waan hin qaceellotti keessa hin beekneef keessa seenuu hin feene. Rabbi biyya sana biyya nagaa isinii haa godhu. Maal jettan? Ollaa nagaa Rabbi isin haa godhu. Wal diddaa fi lolaa fi yaa'ii Rabbi isinirraa haa dhaabu. Rabbi biyya nagaa isin haa taasisu. Hedduu seenallee qabdanii, hedduu diinii irratti illee tiiffattan, maalummaa teessan irratti illee eeggattan. Eenyummaa Islaamumma irratti illee tiiffattan, uffata keessan irratti diffattan, filata irratti tiiffattan, dibata irratti tiiffattan yoo afaan ka beektu taate. Waa hedduu eeydan. Hoggaan ijaan akkan laalu waa hedduun isin irratti argama. Waan namni gandi biroo kasaare ka isin qabdan hedduu jira. Karaa kanaan hedduu nama boonsitan, hedduu namallee gammachiiftan. Jazaa Rabbi isinii haa kafalu isiniin jaa. Yooniin haasawa kana keetti waa isini jajjabeesse. Waa lallaaffisuu hin dhufne, laaftuuf hin dhufne, jabduuf hin dhufe. Kana hoo kana ee miskiina wallah ee miskiina. Laaftuu taate ani maali godhaan as dhufaa laaftuu yoo taate. Jabduutu na fide. Jabduun an hulaan sii banaa argee hulaa sheekkotii sani. Sun isin hundatti amaanaa hujii manaa hujii manaa isinii haa ta'u. Tokko tokkoo namaatiif hujii manaa. Assalaamu alaikum.